Maaltu jaartii tiyya tana dallansiisaa? Maaltu jaartii tiyya tana aarsaa? Maaltu jaartii tiyya tana gartee gammachiisaa? Laabudda beekuu qaba tana gartee qormaata. Yeroo kaanuu gar deddeebi'ee gartee wayiin qoradha jeetuun deddeemu. Tana qoratee gartee haala jaartii isaa beekuu qabaa jechuudha. Na dhageessaa miti? Haala faaxeedhaa sirriitti gartee ati beekuu qabda duuba. Faaxee maaltu gammachiisaa? Faaxee maaltu aarsaa? Galee? Ani yoo maal jee gartee faaxeen gammaddii wahaakkadaa gartee beekuu qabda. Ma daliilu alaa daalik? Sanirra daliilli maali yoo jettu taate, Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi Aishaa waan jette guyyaa tokko, Aishaa waan jette radiyallahu anha, qaalat qaala lii rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam, ergamaan rabbii waan naan jee: وإني لأعلم إذا كنت عني راضية يا عائشة جين ميرا كيف تقولوا يا عائشة جين يا عائشة ani nin beekaa jeen guyyaa ati gartee narraa jaalatte waan ati jettu, guyyaa ati dallansuuna qabdu waan ati gartee jettu, gartee sanii nin beekaa jeen. Hay, ajaa'ibde duuba Aishaan. Laalli akkatti gartee haala sii kana qorate, xabiyaa kana fixee. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi maaltu Aishaa aarsaa, maaltu Aishaa gammachiisaa beekee duuba. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi waan jeen, Aishaa waan jette: qaala lii, naan jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi yawman, guyyaa tokko: inni ani la alamu, nin beeka yaa Aishaa jeen, ani nin beekaa jeen, idaa kunti annii raadiyatan, ati gartee yeroo ati narraa jaalattu, wa idaa kunti alayya gaadiban, wayta gartee ati narraa dallantuu fi wayta ati natti aartu anniin beekaa jeen. Eenyu jaan? Rasuulaa jaan salawaatu rabbi islaamu alayhi. Qultu, waanin jeen, Aishaa jaabar, qultu, waanin jeen: ومن أين تعرف ذلك؟ كم بيت سن haa akkamiin beeyta? Mee daliila as kenni jetteen. Akkatti beeyta bara ajaa'ibaa bara amma jaartiin barni ajaa'ibdee gammaddii bar yoomma jaarsi gartee ani guyyaa ati dallantee nin beeka bar gaafaa ta'e ee guyyaa ati dallantee onni jettee aarana irraa qabdu akkanumatti hin beeka, akkana akkana goota. Ee, guyyaa immoo gammachuu tiyya qabdu, arra tiyyan qabdu jetti nagarree akkas jetti bar faateenu, arra tiyyan qabdu jettiin. Jaarsi gartee xiqqoo lallaaffaseetuma gartee wayita ol seenuu seetuma gartee fuula guureetuma ol seenu yoo gartee inni jee gisee kaan gartee dhungatee wajji tattabatee inni jaa guyyaa garii useetuma taa duuba taati dubbina keessan kana duuba. Aishaa waan jetteen: qultu, waanin jeen: ومن أين تعرف ذلك؟ Sana akkamii beeyte jetteen, akkamii beeyte oosan ajaa'ibumaa. قال, waan jee: أما إذا كنت راضية فإنك تقول, waan jett, فإنك تقولين, ni jettaa jeen, gaafa gartee narraa gartee gammachuu qabdu, narraa waan takka gaafa jaalatte waan jettu: لا ورب محمد jettaa jeen, لا ورب محمد jettee kakattaa jeen. Ajaa'ibaa, dhaggeeffadhu mee. وإذا كنت, gaafa immoo gartee dallansuu ajaa'ibaa qabdu, تقولين, ni jettaa: لا ورب إبراهيم, rabbii Ibraahimii kakadhe jettaa jeen. Gaafa gartee aara narraa qabdu, gaafa tiyyan qabne jechuudha, gaafa tiyyan qabne لا rabbii Ibraahimiin kakadhe jettaa jeen gaafa tiyyan qabne. Gaafa immoo tiyya qabdu لا ورب محمد jettee kakattaa jeen. أجل jetteen, dhuga baante jetteen. O yaa booti waa taban taat jetteen. والله jetteen, يا رسول الله ما أهجر إلا اسمك jetteen. Ani ayyee maquma keetiin hin oodaa jetteen. Gizeen gartee لا ورب إبراهيم waytaan jee kakadhu san maquma keetiin hin oodaa jetteen, maqaa keetiin ooduutti fedhe. Laalmee dubartii, laalmee mee eenyu kanatti haala sii kana akkana beekamee? Laalmee, laalgamee. هذا هو الدقيق ajaa'ibaati. Riwaa Bukaarii fi Muslim. Muhammad orientation fudhadhu qajoollotti. Waan gartee mana kee balleessuus beekuu qabda abba, fudhadhu qajoollotti. Asii gartee sheek mee nu barbaadaa miti dubbiini. Amma laali qajoollotti, laal, waan gartee faatee gammachiisa beekuu qabda duuba. وهكذا waan jetteen duuba, abba Ibraahim jawsan maquma keetiin oodaa jetteen, maquma keetiin oodutti fedhee. Gaafa gartee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi gaafa kaan gartee waytanitti haasawee dubbatee anta dallantee aartee waan jetteen: أنت الذي تزعم أنك رسول الله jetteen, sii kan النبي في جو sii kan نبي في جو jennaani. فتبسم النبي صلى الله عليه وسلم, seeqeetu marraa ofe, dallansuu sii beekee. Amma immoo yoo gartee amma tokko fuudhee beekta asirraa nama gartee nama sheekaa ta'e, sheekaa ho'iif hin jetta, hafna goote yoo jetteen, sheekummaa tiyya siin naa beeka, goflol qawu kabalatti gallaqisa akkasuma akkasuma sheekummaa tiyya ammaa siin naa beeka, hatummaa godhatti yoo goflolli.